Hawaasa Islaamaa hundii galatoomaa, daa'iidhaaf sheekaniis haa oomishusumaa, nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Bismillaahi furtuu hunda hojii teenyaa, alhamdulillaahi faaruu rabbii keenyaa, nagayaaf rahmataa gahiin nabii keenyaa. Salaamuun alaikum yaa obboleeyyan keenyaa, fayyanaaf qabdanii haadha abbaan keenyaa, akkamii isinoo qeeroo qarreen teenyaa, keessaa darasaa funaantuu diin keenyaa. Jabaadhaa hundinuu bakka saniif teenyaa, hulaaf irraa bannee ol seennee gatteenyaa, ifin tuffatini si boodatti aanaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Rabbii ganna dhiiftee hin hafinna jalaa, qophii tiyya seenuuf kunoo fuudhe miilaa, beekumsa waan qabu keessi kiyya qullaa, jaalala teessaniif akkana bololaa, faaruu barbaaduu fi hin seeyin obbolaa, sirraa qeebaluu jiita jaalalaa, gurra keebaniiti as deebii fuulaa, atis kaasa'uu osoo ustee tolaan, atilleen keejjuu gattaa'ii obbolaa. Rabbi nu qajeelchi hundaa'u jajallaa, qajeelloo waan qabnu sumarra qajeellaa, yoonatti artellee dhiifama obbolaa, hin jaaladha akkaan ummata muslimaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Hawaasa Islaamaa hundii galatoomaa, daa'iidhaaf sheekaniis kan oomishusumaa, nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Waliif fufuunaanee ani kunoo har'aa dhufeetiin dhaabbadhe fuula keessan duraa, gammachuu mul'ata fuula keessan irraa, kaara qabulleen fixadhu ammarraa, ka dhukkubee ciisus fayyisi ammarraa, harka qalleeyyillee nu godhi tujjaara, namni fayyaa qabu samaaliif hiraaraa, wanni fayyaa olii hin jirtu asirraa, galata galchii fi tan qabdu ifirraa, hoggaa galchiteefi if dabala ammaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Kuntum khayra ummaa faarfamtan duraanii, yaa shanyii Khadijaa milkooytan isinii, ummanni Muhammad dhiiraa dhalaan isaanii waanuma qabdanii.